Jetteem sareen mootichaa tunkana beekee maafangolan kuraa lafee dhabee malee silaala ganjooraa badi jennaan badee kottu jennaan dhufee siti nyaate jennaan harkifadheen tufeem ija keessa laaleen qonqoo koo jiifadhee halkan waarii kee iyyee caraanfadheem carraa koo komadheen dhalachuu koo baaree nagaroodha jennaan gananfadheen jooreem ifannaa koo simadhee madaa koo wallaannadhee jaamte jennaan boo'ee hin qirfadheem kan isaan naa kennan irra kan isaan naan jedhan hundasaa dhoskachaa isaan argeef dhagee bagan hin dubbatiin jette sareen mootichaam. Dhugaadhaam an eenyuun iyyuu barbaadum an ofiif qaaliidha namni tokkollee jireenya koo irratti akka harka dhiqatu hin fedhum sababni isaas ani miira yookaan fedhii nama tokkoo miidhee ofii koos miidhamee gaabbiin jiraachuun barbaadum kanaafiyyuu yeroo baay'ee kufaatiif kan na saaxilu jireenya koo dhiisee yeroon jireenya namoota biroo jiraachuuf shaakaluudhaam kun immoo gatiin koo bakka ani of kaa'in wal qixa lafa yartuu fi nama yartuu bira of hin kaa'u. Addunyaa hoogganuurra of hoogganuutu cimaam of hoogganuun immoo of geggeessuudha miira sammuu gaarii malee miira sammuu gadhee guutamuun sammuu iddoo daldala yaada seexanaa gochuudha yaadni sammuu keenya amaa yoo ta'e karaa fi karoorrisaa seensa seexanaa banaadha yaadni keenya sammuu keenya booressaa yaada sammuu booraa calaluuf gingilchaan isaa ofitti deebi'uun of ilaaluu fi of barbaaduudha namni of barbaade of argate yaada sammuu si'ataa qabaata. Awii kootiim cubbamootaaf fi akkuma qulqulloonni jiran sobduudhaaf dhuga qabeessi gantuudhaaf amanamaan of tuulaadhaaf gaariinii hamaadhaaf tolaanii kan araada qabuuf gameessi salphoodhaaf ulfina qabeessaa walitti naqaadhaaf araarsituun uumameeram kanaafiyyuu ammaa eegalee nama gaarii arguun awii kootiim keessumattiyyuu hiriyyaa gaarii inaaffaan kan hin miine hojii hiriyyaa isaa kan ajaa'ibsiifatum yeroo rakkoo dafee kan dhaqqabuu fi dubbii afaanii osoo hin taane gochaatti kan amanu hiriyyaa garaa kootii qabaachuun barbaadam. Qabatte dhimma keetii mispoonjii gaariif soofaa hallafayyuu nan ciisa uffadhee citaa moofaa ati tu'am soolaadii jijjiirtee sagalaftuu qabeenyaa kee herregdee sekondii tokko raftum ati qabeenyaa toluuf of dhiphista garmalee an garuu kolfeen deemaa yoon ooles nyaata malee suufii fooqii dhiisanii yoo du'an boolla lixuufataa jedhii jiraadhu qabeenyaan nagaan bitum. Guyyaa eeggatti nama naganurra saree muriisaa guutuuna wajjin jiraatunaaf wayyam kanaafiyyuu jireenya koo keessatti namoonni na barbaachisan namoota na hubachuu danda'an qofaadhaam sababni isaas namoota akka laabaatti ganama na faarsanii galgala galna buusanii bakka hin kennum. Si malee firan qabu sidhanaa firiyyaan koo sittin himadha gadi qabee dhoskee icciitii dhuunfaa koo yoon sobee dubbadhe abiddi qarbiinaa nyaatu biddeen irra nyaadhe karaa funyaanii naa baatu dhugaan ani qabu natti mul'ata akka biiftu oolee bula malee abadan achiin hin haftu jettee natti matta fakkeessitee dubbii kee afaan inna sossobaa dhangalaasaa mimmaan kee rakkoof yaaddoo kee laalee anuu yeroon sitti fiiguu naaf hin galleef maleeti siisarraa damma eegu. Carraadhaaf ergamne kaa akka mul'atan qabne eegee taanee hafne kaa akka ija hin qabne harree taanee baanne kaa wanta nutti fe'ame saree taanee nyaanne kaa wanta nutti laatame bubbeef qilleensaan butamne awwaaraaf galii taane utuun argin hin dhageen dhiitamne kabalamne madaala nama dhuunfaan bitamne gurguramne utuu jinee gadoonnu kunoorra gatii dhabne. Isan qofaa gungumu kaawwadhee garaa koo tarisiif galeeraa dhibamuun keessa koo hiccitiidha jedhee dhoskachuun dhibee koo yoo siif galeera ta'e furikaa rakkoo koo baasee dubbatachuuf sababii baay'atee dhoskadhee taa'uuf dhibee kutammaatee nyaara koos guduunfee himachuuf yaaluun koo sanuu natti caalee harkisee dhiiga koo malee naaf hin taane gargaaraa yaada koo hubatee silaalee naaf hin taane hirkoo diidattis mul'atee ofiin hin dubbatu furmaatas argatee boqonnaan allaatum waliisaa wallaalee dhiphachuu keessa koo keen obbaafadheen adda baasa lubbuu koo malee maalan godhaa hirkasiif hin galleesiif galeeraa jedhee dhoskaan si ilaaleem. Narraa yoo fagaattenis yaada maqaan kee yeroo hundaa afaan korraan badum ati dhimmoota koo warreen hangafoo keessaa ishee tokkodha karoorri koo ni dilbiisuun sidhaam inumayyuu san kaleessa si jaalladhe irra isarraatu caalanni boor immoo kan hunda caaludhaam si jibbuun hin yaadamu sammuuttuu nan dhufu jaalalli ani siif qabus jibbi maal akka inni ta'e kan nama wallaalchisudhaam ammattuu si jibbeera siin jedhee atiyyuu nan amantu sababni isaas jaalalaa fi kabajani siif qabu atis beektaam. Sooressa yakkamaa fi hiyyeessa barateen marfamne akkamiin dhaloota dhufuun barnoonni furtuu milkaa'inaati jennee amansiisnu kanaafiyyuu waaqni si rakkisee fuula namaas hin dhaabiini.